nageenya keenya duukaa buufan miidha gahee hareedaa guddeera qabatamaa kan uummatatti agarsiisaa jira. Namoota sadii irra tarkaanfii fudhatame hawaasichi dhiibni keessan bahee gumaan keessan bahee gumaan keenya baheera jedhee baay'ee itti gammadaa argaa jira waan ta'eef argee fuula isaan agarsiisaa jira. Amma maaliin mirkaneeffattan amma qaamota hidhatan kana ta'uu isaanii? Qaamaan ajjeefamanii tarkaanfii fudhatamee barsiisichaa jira. Addeechaa kana dursanii ittisuun sababa hin danda'amneef addeessanii jiru. Itti gaafatamtichi. Qaamni nageenyaa naannoo sana jira. Egaa kan mana tokko tokko irratti qaamni nageenyaa dhaabbachuu hin danda'u. Dhugaa dubbachuuf taanaan boonii hin jedhamu jechuun qaama milishaan boonsii hin jiru. Caasaan nageenyaa gahaatu jira. Garuu safarichi boonii baay'ee fataadha. Bakka keessaa isa kana walitti qabdees bakka tokkotti jarri kun ajjeefamanii. Egaa kan galii kun farreen nageenyaa yaa. Bakkuma mana manatti dhaqanii irra deemanii haala dukkaneessa ta'e namatti walitti geessanii waan ta'eef qaamni nageenya mana mana isaa bakka hundatti faca'e kana baay'ee rakkisaadha. Kanneen ijaan argine jedhan ajjechaan kun eenyummaa irratti qiyyaafatee raawwatame jedhanii isa himannaa dhiyeessaniif deebii qabu obbo Abiyyoon. Kanaan akka jechaa jiran daldaltoota siyaasati. Ani jakoonii argaa jiru amma lakkoofsa sittiin kana keessa Oromoon jira dhugaa dubbachuuf taanaan Amaaris jira. Keeyyee jira safara warra dhufaniidha warra garabaa eeganiidha amma baay'een isaanii nuti beekun warra garabaa horii eegan bahaa keessa jiraniiti mandara deemtaniin bahaa keessa. Isaan kana walitti qabdee kanatti bakka sanatti immoo taasisan nageenya tokko tokko garaa deeggatu irra horii kana duuba deemuu hin danda'u. Saba irratti xiyyeeffatee kan jedhu baay'ee deemuu walma fedhee iyyuu haa ta'u amirreega kun kanaan waliin buusoo doon hin ta'in saba kamiyyuu haa ta'u duwwuu hin qabu ajjeefamuu hin qabu kanammoo kan gochaa jiru harreen nageenyatti abooshaniidha. Amma gaa naannoo sanatti wal dhabdee gama mootummaa fi qaama hidhate kana gidduutti uumamaa ture. Lubbuun lammiilee nagaa kun haala kanaan darbaa jiraachuu nutti himaa jirtu. Godina Wallaggaa lixaa aanaa guddisoottis kanaan dura akkasuma lubbuun namaa darbuu himamaa jira. Mootummaan nageenya lammiilee achi jiranii tiksuu maaliif hin dandeenye? Amma jechuun keessatti wanti sirriitti qabu tokko. Aanaa guddisoota faana baatu dandeenye duwwaatti miti. Namoonni nagaha irratti jiru. Bakka kan aanaa keenya kamittuu iddoo kamittuu dabree dabree namni nagaa du'aa jira. Harreen nageenya kana. Akkanatti namni lama namni sadii walitti qabamee hojjetamee malee caasaa mootummaatis caasaa gandaatis hoggansi adda addaa sadarkaa adda addaa jiran namootuma kanaan farreen nageenya kanaan du'aa jira. Hawaasa bal'aa keessanis du'aa jira. Amma maaliif wanti ifaa ifatti beekamu sirriidhaan. Hanga farreen nageenya kana ergamtoota juunta kana barbadeessuu hin barbadeessinetti rizirraajiin isaanii kun bakka asittis achittis tarkaanfii haala sukkanii sanaan fudhachaa jiru hawaasa keenya irratti. Kun hin beekama waan ta'eef iddoo lamaan kanarratti duwwaa tarkaanfii fudhatame kan jedhamu kun dogongora kun sirratu qabaa jechuu barbaada kanarra. Garuu jiraattotni aanaa baabboo Gambeel ganda boonii jettanii amanaa kaastan kanaa. Kanaan dura yaaddoo nageenyaa qabaachuu isaanii fi mootummaan qaama nageenyaa akka isaaniif ramadu gaafataa turuu isaanii dubbatu. Kun hangam dhugaadha? Mootummaan erga rakkoon nageenyaa naannoo sana jiraachuu mirkaneeffatee dursee qaama nageenyaa ramadee maaf namoota kana baraaruu hin dandeenye? Jalqaba siin jedhamu aanaan baabboo Gambeel aanaaleen hin qabnu keessa nagaa qabeetti yaaddoo nageenyaa tokko iyyuu hin qabdu turte. Iddoo sabaasabamiin jiru kun caasa nageenya ramannee jira. Booniin immoo iddoo sabaasabamiin jirudha. Kanaafuu ramadamee jira. Otoo yaaddoo nageenya jira jennee otoo hin ta'in jarreen kun gocha ishii harree hojii ishii waan beeknuuf eegumsi akka godhamu naannoo sanatti caasa nageenya ramadamuu isaa jalqabuma yaaddoo nageenya jiraata otoo hin ta'in gochuu hin danda'u jennee waan itti yaaddamee turumaanuu caasa nageenya naannoo san ture jechuudha. Amma uummanni yaaddoo nageenya qabna jedhamee naannoo kanarratti wanti tokko yaaddame hin jiru. Maaliif hawaasni gallaan gookinoo haasofiisa jirra mariisiisa jirra miidiyaa irratti sirriitti hordofuu dandeessa yaaddoo nageenya otoo ta'e naannoon kun dhugaa dubbachuuf taanaan baay'ee nageenya isaa kabajamaa kan tureedha. Rakkoon tokko iyyuu hin turre jechuudha.
Imu makanaratti kalisaib sekan kinnan Komisioneri Generala Komisioni Polisi Oromia Arar Samar Dasa Abau Shanin Anaba Bogambil Kisatti Namotarik Demi Saddita Jise Kul Alama Mumade Sejaran Ifsa Angam Polisi Kun Sabai Malibiyya Kisaf Kinnanin Namotari Lahid Atota Kanini Mit An Raga Juru Kisa Dibantan Saddita Ummat Oromo Raja Chundubatan Kamulin Tokotoko Agenda Sabata Suf Odefan Nufur Atamayin Kamni Basa Juru Jachun Le Itidabalan Komisionici Yerogara Gara Ratti kedatuta terkam final tiflat dijadi kisah kuma tokof ibba segali fafurta miturba aji famaniru ibba frif sadi temi segal bojo maniru ibba tokof turba harka kena niru kudana mo madaniru jalan komisioner generala dabalatanis ibsa komisioni mirgota na umai tiopya kalisa tora facebooki sarat tewasin halila olaggalit atas famirudofe tasgabi na noasa na infoyufni gara kutalina nichagrof danga tibabella tademufi sarbama mirgana umma walikabatati bra akka fidu jiraachuusaa agarsiisaa jedheera mootummaan federaalaa tarkaanfii yeroo fudhatuun ala jiraattotni naannoo kam keessayyuu akka nagaan jiraatan haala mirkaneessu uumuu fi karoora bal'aaf qaamolee keessatti hirmaannaa qaban hammati wixinuu qabaa jedheera komishinichi ibsa feesbuukii isaatiin gabaasa raadiyoo sagalee ameerikaaf naakoor malkaa amboorraa kan mootummaan abaa'o shanee jechuun haleellaa kanaaf balaaleffate waraana bilisummaa oromootti ajajaa godina oromiyaa lixaa ka ta'anii fi jaalmarroo jedhamuun beekaman kumsa dirriba bilbilaan dubbisne waa'ee ajjeechaa kanaa fi himannaalee kabiroo irratti dhihaataa turan gaafanne jirra waa'ee ajjeechaa dheengad baaboo gambeelitti raawwatame kan ilaaleen namoon gaaffii dhiyeesseef deebii kennuun jalqabu ganatoomi namoo yoo asii ofuma kee akka gaazexeessaa tokkootti dhimma kana qulqulleeffachuuf gaafatte siif deebii kennata irraa ka hafe qaamni waraana bilisummaa oromoo oofishaalii maqaa dha'ee himate haga ammaatti hin jiru ka mootummaa ati jettu kun himate abaa'oo shanee kan inni jedhu ka inni beeku yoo jiraate mootummaama jettu kanarraan gaafattee argattee abaa'oo shanee kanarraa deebii argatuu ni dandeessa situ kana qulqulleeffachuuf na gaafata yoo ta'e akka waraana bilisummaa oromootti kanaan duras ka dubbachaa ture har'as borus irra deebi'ee kan hin dubbattu waraanni bilisummaa oromoo kan inni qabsoo saba oromoo qabatee sochiirra jiru har'a miti kaleessa miti waggoota shantamatti yeroo dhiyaatuuf jiruufidha qabsoo kanarra jira haala kana hundumaa keessatti dookumentariilee hedduu garuu booddeen isaanii soba ta'an waraana bilisummaa oromoo irratti maqaa xureessiin dhiyaataa ture waraanni bilisummaa oromoo ajjeecha akkasii keessaa takkaas harka qabaateen beeku harkasiin qabaatu Itoophiyaa keessatti uummanni amaaraa dachee oromiyaa irra jiru maatii oromooti ta'ee jira addatti wanti mallattoo adda amaara isa jechisiisu irratti mul'atu waraanni bilisummaa oromoo keessaa fo'ee qobaatti ajjeesisiisuu danda'u sin jiru duuti ka adeemaa jiru oromiyaa keessa qofaa miti guutummaa biyyitti Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti duuti kuni ammoo akkaataa nitti ta'uutti jiru isinis warri gaazexeessitootaa yeroo hundumaa ni dhageessu uummatarraas jedhee ni yaada sadarkaa mootummaatti warra jedhee qabsoo bilisummaa sabaa hafee amma aangoorra jiruun shoorraa yerootti waan dubbatamu ni dhageessu nama aangoo barcuma siyaasaa haga nagara qabu uummata miileena dhibbaaf sanaa oliif bulchu jechuurraa hin barbaachisne jechoota dhagahamani ka akka Shimallis faati ka akka Dammaqaa faa ka akka Fiqaaduu faarraa Abiy Ahmed mataasaa dabalatee waan isaan jedhan ni dhageessu jechuu kun hundumti walitti dabalame walitti da'ame ajjeechaalee har'a oromiyaa fi bakkoota birootti adeemaman hundaa fi gaafatamummaa warra qaban ammas irra deebi'een sittimaa akka gaazexeessaa tokkootti yoo na gaafatta ta'e waraanni bilisummaa oromoo uummata nagayaa hidhatee hin jirre isa hin lolle wanti inni ajjeesuu fi bu'aan siyaasaa bu'aan kamiyyuu inni irraa argatu hin jiru kanaaf ajjeechaan akkasii nun ilaallatu namoo. Jiraattonni hidhannoo hin qabne yookaan. Siivilin duun beekamaadha yoos eenyu ajjeese naannoo sana waan sochootaniif waan quba qabdan qabatamaa waan harkaa qabdan maaltu jira. Bakka kana qofaa miti guutuu oromiyaa keessatti bakka sochii waraanni bilisummaa oromoo hin jirre hin jiru massaa shanan finfinneellee dabalatee jiru haala amma adeemaa jiru kanaani qaamni walabaa eenyu huloogii hin goone
seene hangeen kulkulleeffannetti namni qawwee hidhatee biyya kana keessa jiru lakkoofsa hin qabu. Qumaarri yookaan haqni siyaasaa warri aangoo barcuma siyaasa uummataa hafe kun odeessuu fi taphatu dhalli namaa bahee galu itti ulfaate jennaan akka dhuunfaas haa ta'u akka garee waliif ta'uuf wal dhaga'uutti wal hidhachiise of ittisuuf jecha meeshaa harkaa qaba. Haala meeshaa akkasii harkaa qabu qofaa immoo miti biyyittiitiin alayyuu waraanni ollaa biyyittiif daangaa biyyittii kana dhummadummaa isii cabsee biyya kana keessatti taateewwan baay'ee suukkanneessoo ta'an baay'ee hojjicha akka jiru quba qabdan. Egaa haala akkasii kana keessatti ani qaama akkasiitu kana raawwate jechuu yookaan immoo namni biraa qaama kanatu kana raawwate jechuun furmaatas ta'uu hin danda'u. Dhugaan lafa jiru ummanni nagaan ummanni qulqulluun hidhata siyaasaa kamuu hin qabne ummanni miskiina ta'ee qonnaan bulaa dhumataa jiraachuun akkuma jette sirri. Qaamni meeqaan meeqa daangaa biyyittii keessa cabsee kiiloomeetira hedduu keessaa fi garaacha biyya sanaa keessa jiru keessatti eenyuyyuu eenyuun himachuu sadarkaa irra hin danda'amne irra gaheetu jira. Rakkoo kana furuudhaa fi qaamni walamni iddoo sana deemee bakkawwan ajjeechaan itti raawwatame kana deemee qorachuu qabaadha kan isin jettan. Qaama walaba kan isin jettan eenyuun ofii keessanii naannoo kana sochiin waraana waan jiruuf kunutu ta'eeti maal gochuu dandeessu? Kanaan duras dubbatteen jira. Qaama walabaa jechuun egaa beektaa biyyoota Afrikaa kana keessatti bakkoota hedduutti lolli sabaaf sabaa akkasumas lolli amantii lolli riphee lolaa fi mootummoota abbootii irree gidduutti ta'u hedduutu jira. Kanarraa wal qabatee ajjechaa fi buqqa'iinsa uummataatu gaggeeffama. Qaamoleen waan akkasii qoratanii addunyaama irratti beekaman hedduutu jira. Gama amantaatiin ta'uu danda'a, gama jaarsummaan yookaan qaama mootummaatiin ta'uu danda'a. Warri akkasii beekamanii muuxannoo qaban hedduutu jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo kan inni falmataa jiru mirga biyyummaarrayyuu darbee mirga namummaan xiqqeeffamne sana falmatuutti jirra. Kuni dhaabbatee dhukaasni dhaabbatee qaamni walabaa addunyaan beektu biyyoota adda addaatti rakkoo akkasii qoratanii dhugaa jirtu baasuu irratti muuxannoo qabanii yoo hayyama argatanii dhufan waraanni bilisummaa Oromoo kanaan duras dubbattee jira. Yoomiyyuu hayyamamaadha. Guutummaan guutuutti waan kana karaarraa goree qormaanni suni uummata rakkoon kun irra gahee biratti mul'atanii biratti argamanii yoo qoratanii waan tokko shakkii tokkoo fi dura dhaabbatame tokko hin qabne. Jaalmarroo yookaan Kumsaa Dirribaa hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa lixaa ibsa kana naa kennuu keessaniif guddaan sin galatoomsadha. Ayyee VOA sagantaa afaan Oromoo gaasii nama asufii carraa kana naaniin dhufee fi guddaa galatoomii. An dhaggeeffachaa jirtan sanbataa fi dilbata saatalaayitii naayilsaat irratti kan darbu qophiilee raadiyoonii sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Torban lama duraa seenaatariin Yuunaayitid Isteetsi Kiriis Kuun ergaa pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden qabatanii gara Itoophiyaatti imalaniiruyyu. Mana maree murtii seeraa Yuunaayitid Isteetsitti dura taa'aa koreen dhimmoota nagaa eegumsaan ta'an seenaatar Kiriis Kuuns erga as deebi'anii booda mana maree dhimmoota tika nagaa Waayit Haawusitti ibsa bal'aa kennaniiru. Gaafiiwwan gaazexeessitoota biraa ka'eefis deebii kennaniiru seenaatar Kuuns guyyoota lamaaf yeroo Finfinnee turanitti muummee ministeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmed wajjiniin hoolama wal gahanii sa'aatilee shaniif mari'achuu isaaniis ibsaniiru. Ibsa senaatarichi kennan irratti qophii armaan gadii qindeessineerra. Hundumti keessan har'aa asitti argamuu keessaniif siniin galateeffadha ka jedhan senaatar Kiristoofer Kuun pireezidaantii Joo Baayiden dhaansa muummicha ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmediif qaban isaaniin bakka bu'uudhaan akkan ittiin ga'uuf nagaafachuu isaaniif nan galateeffadhaa jedhan. Ministiriin dantaalaa Yuunaayitid Isteetsi Aantanii Bilinkan tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddarii Yuunaayitid Isteetsi Liindaa Toomaas Giriinfiild gorsaa waa'ee nageenya biyyoolessaa Jeek Silivan
Akasumas itana gorsa waena genya Jonathan Finer United States baldinan imma kana keset motumma Ethiopia walin akko jettu addadurumman kan hogganan wantae imalli kosti qamu makanati jedan senator Kunz kesuma addaba se kanin galate fachu barbadu jedan itana ministera haja alakat imoti Africa Bob Goderke councilina genya biyole sa kesetti director Africa Dana Banksif Kaunsili kana hisatti direktori gamesa ka wae misoma Linda Etim. Banki fi kaunsili kana kesatti kan hojjatan hunduma galate fatani juru. Wajira United States gamta Afrika bras deggersa jabar gachu sani dubbatan. Guyota lamaf mumichamni sera abiyya Ahmad walin walargu sani kanifsan senator Kunz. Waluma gala saati shanif walin turre jeran. Jila kenyaf yeroke nani. Mariga Gesusanif Kanamales Walumagalat Immotijo Kam President Biden Ergan Sanat Devin Kenan Namajajabe Sajaran Kanamales Durata Gamta Afrika Musafaki Itana Mumicha Ministera Fi Ministera Hajala Ethiopia Katan Obodamak Amokonen Gorsa Waena Genya Obogadwan Dargacho Commissioner Commissioner Mirgat Alanama Ethiopia Daniel Bakala Akasumas abata tokumma motummota abatoti kam motumma intain yokan NGO gurguddo kanene michota gargarsa dalanama ittinjedanifi ambassadorota biyota michoma nuwalin jiran wajjin walarginej rajedan senator Kunz immoti gurguddo heddu ratti ilalchi president Biden malakate esera bal isne yerola lujedan senator Kunz mumicha ministera Abiy Ahmed Orkato komale gargar si Tigray akka senu gochu fedin akka juru agar sisun kanen ita mirgana mo mara watan ittigafatamo akka taan ibsu sani kanama jajjabe sujetan kunis TPLF yokan raya tisa Ethiopian se kan ertra yokan milishota amara dabalate ita mirgat alanama ak abera yote gare mirgat alanama kan Ethiopia ki kanto kumma motu motan akka koratu jachun sani Imma simannak abu jedan senator Kunz Tigray keessatti dhukaasaa dhaabinsi waliigalaa akka jiraatu kan hin gaafadhe ta'us muummichi ministeera Abiy Ahmed irratti waliingallee jedhan kaayyoon bulchiinsa president Bideniif kongiresaa qaban fiixaan baasuudhaaf dhimmicha keessatti hirmaachuutti fufuun akkaan barbaachisaadha jedhu koreen birkii alaa kan seneta torban darbe murtii dabarsee jira kunis rakkoo Tigraay keessaa fi walitti bu'iinsa bal'achuu danda'u akkasumas cehumsa demokrasii Itoophiyaa keessaa kan ilaale paartiileen lameen kan murteessan ture. Pireezidaantii United States Joe Biden baadiyyaa majjii darbe walga'ii gamtaa Afrikaa irratti akka ibsanitti Afrikaan United States biratti ilaalcha duraa akka qabdu akkasumas hariiroon Itoophiyaa fi United States gidduu yeroo dheeraaf ture itti fufsiisuuf carraa argachuu isaaniin kan gammadan ta'uu dubbatan. Garuu hariiroon qabaannu faayidaaf safuu walii keenyaa irratti hundaa'uun qabaa jedhanii turan. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed Tigraay keessatti tasgabii buusuuf ittaa mirga namoomaa dhaqqabeef itti gaafatamummaan akka jiraatu gargaarsa dhala namaa haala quubsaa ta'een Tigraayiin dhaqqabsiisuuf waadaa seenaan kan ilaaleen hojiirra ooluusaa ilaaluuf miseensota kongiresaaf bulchiinsa pireezidaant Biden waliin hojjechuu itti fufnaa jedhan senator Kunz. Masaraan White House senator Kunz pireezidaant Biden bakka bu'uun imaltuu gara Itoophiyaatti godhaniif guddaa gammaduusaa kan ibsan Dana Banks muummichi ministeeraa Abiy Ahmed yeroo isaanii fudhatanii yaaddoo jiru kan bulchiisa naannoo Tigraay tasgabii dhabiinsa Itoophiyaa keessaa fi gaanfa Afrikaa irratti nu hordofsiisuu isaaniif ni dinqisiifannaa jedhan. Haalli Tigraay keessaa nu yaaddessuun kan itti fufe ta'uusaa ibsina kan jedhan Dana Banks rakkoo Tigraay keessaa kan ilaaleen hawaasa addunyaa waliin marii gadi fagoo gaggeessuuf waadaa Dr. Abiy seenan irratti michoota keenya kan addunyaa waliin rakkoo gargaarsa dhala namaa fi dhiittaa mirga namoomaa Tigraay keessaa irratti xumursiisuu irratti hojjennaa jedhan. Ibsa aangawoota lameenii sana booda gaaffiif deebii oduu gabaastuun VOA gaggeessitee ture. Gaaffiisheen jalqaba senator Kunz dhiyeessite akkas jedhe. Waan duratti haasaa keessan irratti tuqxan keessaa
hunda goggore dhiifama dhimma dhukaasa dhaaburratti mari'achuu keessan ibsaniittu. Deebiin isaanii maal fakkaata? Filannoo san fudhachuu diduun isaanii hoo sababni maali? Guyyaa lamaan muummicha ministeeraa Abiyyi Ahmad waliin dubbadheetti waliigaltee dhukaasa dhaabiinsaa labsuusa jedhu irratti gaafadheen ture. Deebiin kennan waliigalaan wal waraansa harka caalaan dhaabbatee jira jechuun irra deebi'uun ibsan. Hoogganoota TPLF muraasa irratti hojii seera kabachiisu hojjetaa akka jiran ibsan. Kanaaf labsiin dhukaasa dhaabiinsaa hin barbaachisuu jedhu. Kun immoo qabxii irratti waliigaluu dadhabnedhaa jedhu Senator Coons. Gaaffin biraa gaazexessituun VOA biraa dhiyaate akkana jedha. Gama United States irraa haalli kuni guutummaatti gara walitti bu'iinsa sablammootaatti jijjiirama yaaddoon jedhu jira. Humni waraanaa Itoophiyaa gareewwan adda addaatiin asiifachi hirkifamee haphachaa akka jiru argaa waan jirruuf. Yaaddoo jiran lamaan irra deddeebi'ee kaaseen jira. Keessumaa Tigraay gama dhihaatti qonnaan bulaa Tigraay humnaan dirqisiifamuun godaansifamaa jiru akkasumas magaalaaleen duwwaatti hafuun dirqiin godaansifamuun akka jiru agarsiisaan jedhe. Kana malees naannolee kabiroo Itoophiyaa keessatti walitti bu'iinsi gosaa jira. Kunis dhimma yaaddessaa biraati. As Waashintan qofaaf otoo hin taane guutummaa addunyaatti jedhan. Walitti bu'iinsi gosaa kunis isa biyya Yugoslaaviyaa iddoo hedduutti caccabsee walitti bu'iinsi gosaa kun waggoota hedduu booda fixiinsa gosaa fi dugugamiinsa sanyii fide sana akka fakkeenyaatti ilaaluun hin danda'amaa jedhu. Yaaddoo kana muummicha ministeeraa Abiyyitti kaaseen jira. Mul'ata Dr. Abiyyi Itoophiyaaf qaban addaan qoodamiinsa gosaa yookaan kan garee xixiqqaa otoo hin taane gara tokkummaatti biyyattii tarkaanfachiisuu ka jedhu. Haala yeroo ammaa Tigraay keessaa fi walitti bu'iinsa gosaa ka biyyattii keessaa irratti marii dheeraa gaggeessine ka jedhan kunis mata dureeleen kun lameen gara fuulduraatti itti dhiyeenyaan hordoffiitu barbaachisa jedhu. Kan muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmad jedhan waan ta'uuf jiru kan ibsu ta'us muuxannoo addunyaan qabdu kan dhiyeenyaarraa dhimmi kun itti dhiyeenyaan hordofii ka barbaadu jechuudhaan Senator Coons deebii kennaniiru. Ibsa Senator Prince Coons walakkeessa torban darbee kanarratti gaaffiin dhiyaate kabiraan. Dhaabbanni Doctors Without Borders ibsa baaseen hojjettoonni qarqaarsaa konkolaataadhaan ergama hojiitiif maqalee irraa bahaa turan haleellaan irra gahuudhaa fi hojjettoonni isaanii ammi tokko loltoonni Itoophiyaa hoggaa namoota siviilii afur isaan fuulduratti ajjeesan arguu dheere. Muummichi ministeraa iftoominaa fi qorannoo gaggeeffamu irratti waadaan isiniif galan akka jirutti ta'e kuni haalli jiru fooyya'iinsa dhabee waraanni fi dhiittan mirgaa akkuma duraanii itti fufuu isinitti agarsiisu. Kanaafis Senator Coons ennaa deebii kennan dhuguma yeroo kamiinuu walitti bu'iinsi walitti fufiinsa qabuuf dhiittaan mirga namaa argaman yoo jiraate dammaqxee hordoftee itti gaafatamummaan akka jiraatu dhiibbaa gochuu qabda. Akka yaadutti gabaasii Medsaayins Saanfoonteersiin bahe waa'ee hojjettoonni isaa daandii guddaa walakkeessa Tigraay irratti siiviloonni lammiiwwan Itoophiyaa afur humnoota hidhataniin ajjeefamuu arguun isaanii hatattamaan sirriitti qoratamuun kan irra jiraatudha. Haala Aksum keessatti uumame ilaalchisee hanga yoona gabaasa an hin dubbifne bahetu jira. Garuu kun kan agarsiisu sabaahimaan waan Tigraay keessatti ta'e guutummaan gabaasuuf daandii qabaachuu akka qabu, addunyaan dhaga'uu akka qabu, qorattoonni gabaasa qabatamaa dhiittaa mirga namaa akka qoratan gochuun barbaachisaadha. Mariin itti fufiinsa qabu bulchiinsa Baayden aangawoota gameeyyii bulchiinsichaaf miseensota mana mareef sanatii kanneen waa'ee dhimma kanaa yaaddoo qaban fooyya'ina argamsiisuun barbaachisaadha jedhee kanan yaaduuf jedhan. Bakka buutonni Itoophiyaa gabaasa isaanii dhaabbata tokkummaa mootummootaatti damee oochatiif kennaniiru. Gochuuwwan hammaatan dubartootaa fi shamarran irratti gaggeeffamus dubbataniiru. Isin walgahii keessan muummicha ministeraa wajjin irratti dhimma kana kaastaniittu? Gaafin kiyyaan biraan walgahii gamtaa Afrikaa wajjin gootan laalchisee waan jiru irratti odoo haasoftanii haala Tigraay keessa jiruuf xumura gochuuf hooggantoota biyyoota Afrikaa kaanii hirmaachisuuf karoora hoo qabaatan. Senator Coons deebii kennaniin eeyyee kaaseen ture. Kallattiif dirqiidhaan muummicha ministeeraa Abiy waliin haleellaa quunnamtii saalaa akka meeshaa waraanaatti fayyadamamuusaa gabaasaaleen qabatamu ta'aniif humnaan gudeeddii dabalatee dhiittaan mirga namaa hedduun raawwatamuusaa kaaseera. Akka fooyya'in abdachiisaatti kanaan fudhadhe keessaa tokko muummichi ministeerichaa qaamotii maraan dhiittaan mirga namaa raawwatamuusaa amanuu isaaniif
qorannaan amanamaa ta'e akka geggeeffamuuf itti gaafatamummaan akka jiraatu waadaa seenuu isaaniiti. Kun ibsa jajjabeessaadha jedhee yaadus tarkaanfii barbaachisu qorattoota dhimma mirga namaaf daandiin ifaa ta'e guutummaan jiraatus dhiisus itti gaafatamummaan jiraatus dhiisus keessuma himannaalee qabatamaaf yaaddessootaan kan dhiittaa mirga namaan wal qabate mul'isuun walitti bu'iinsa Tigraay keessaa milkaa'inaan furuuf barbaachisaadha. Muummichi ministeeraaf an Tigraay keessatti nagaaf araarri bu'uuf gocha gara jabinaa fi yakki farra namoomaa raawwatameef qorannaaf itti gaafatamummaan akka barbaachisu marii dheeraa geggeessinee jirra. Gaaffiin lammataa immoo waa'ee walga'ii dura taa'a gamtaa Afrikaa Musaa Faakiif hoogganoota gamtichaa kabiroo waliin godhadheeti. Akkan yaadutti dura taa'a akka ta'an Faakiin qooda gamtaan Afrikaa qabu shasakeedii waliin mari'achuuf wixata darbe gara Kinshaasaatti imalan. Qoodi gamtaan Afrikaa ijoon rakkoolee naannoo hanga tokko ilaalchisee Sudaaniif Masrii waliin jaarsummaan gargaaruudha jedheen tilmaama. Garuu hoogganni biyyootii Afrikaa hedduun jaarsummaan gidduu seenuuf gaafatanii jiran. Gamtaan Afrikaas muuxannoof dandeettii koomishina mirga namaa ilaallatan kan waajjira isaa haadhoo Gaambiyaa ta'e irraa argachuu qaba. Raadiyoon sagalee Ameerikaa sagantaan afaan Oromoo galgala sa'aatii 2 walakkaa dhaqabee sa'aatii 3 sanbataa fi dilbata dabarsoon har'aa asirratti raawwataa ani Tigist Gammeetii nagahan.